Attam jirtu daawwattoota keenya biyya alaa biyya keessaa jirtan guutummaa dachee kanarraa ODM'n dhaggeeffachaa kan jirtanii harka fuune attam jirtu asii magaalaa Cambridge biyya Ameerikaa keessaa kallattiidhumaan kan miidiyaa hawaasaa garagaraarra darbaa jiru kun qophii addaa qophii ODM'dha. Qophii koo har'aa keessatti akkuma tasaa nama maanguddoo Oromiyaarraa dhufan Ittaana Koongireesii Federaalaa Oromoo obbo Gammachuu Mulaatuun toorarraa qaba. Akkuma tasaa dhimmaa fi gara biyya Washington DC kanatti waan isaan dhufaniifanii erga akkas ta'e nama halaalarratti hawwiin waa'ee jaarmiyaa kana hojii isaanii maal isaanii waan biyya alaa kana keessatti bifa social mediaatiinis qeeqaa turreef waan tokko maaliif nama akkas qaamaan biratti arganne kana hin dubbisnu jennee har'a ODM'n dubbisuu barbaanne. Gaan isaanis toora telefoonarra jiru. Nooruu harka fuune obbo Mulaatu. Fayyaata carraa kana waan laattaniif warri ODM bakkeetti hin beeka malee ODM hin beeku baay'isee waan inni dabarsaa ture baay'ee waa'ee saba keenyaa quuqama nuyi qabnu hundumaa dabarsaa turtanii waan affeertaniif galatoomaan jedha. Ulfaadhaa gaabbo Mulaatu gaasini tokko maanguddoo biyyaati lammata qabsaadha hayyuudha dhugaatti Oromoon isin beeka. Bultanii kaatanillee miidiyaa irratti argamuudha yoo baattan keessumattuu quuqama isin dubbattanii miidiyaa tokko keessa deemee hamma ta'e ilaaluu yaaleera. Miidiyaa biyya keessaas afaan garagaraatiin miidiyaa biyya alaa kanaa irrattis baroota darban keessatti waa'ee paartii keessanii bakka buutanii akkuma kana akka waliigalaa uummata Oromoo cuuccaasaa dhiitama inni keessa ture hunda sodaa tokko malee gadi baastanii dubbataa turtaniittu kanaaf Oromoon sin beekaa akka gahee hojii keessaniittis immoo ittaanaa jaarmiyaa keessaniiti. Mee tokkoon utuu gara jaarmiyaa keessaniitti hin seenin obbo Mulaatu. Dhukkuba yeroo ammaa kana biyya lafaa weeraree nama sodaachisee keessumattuu biyya alaa kana keessatti yoo niwusiin hordoftu ta'e amma Niiwuorkitti iddoo tokkotti amma maas gireef illee jechuun idduma tokkotti owwaalchi tokko yoo hafee hamma kanatti ilmaan namaa raffisaa kan jiru waa'ee COVID-19 jedhamee as ba'e kanaa vaayirasii kanaa biyya keenya keessa immoo akka inni raasaa jiruu fi waan baay'een namni miidiyaanis akka dubbataa jiru qubani qabnaa asumaas hordofaati jirra. Haa ta'u malee yeroo amma ilaalaa jirrutti jaarmiyoota morkattoota hankeessanis dabalatee warri birooni waan isaanirraa eegamaa jiru dhimma kanarratti gadi ba'anii gahee isaanii ba'an jiran wanti jedhamus miidiyaa hawaasaarraa qeeqni kun ni ka'a. Qixa biraatiin immoo dhimma dhukkuba kanaa dhimma vaayirasii kanaa mootummaan biyya sana bulchu dhimma ajandaa siyaasaatii fi fudhatee ka'ee gara kan biraatti jijjiire keessumattuu waan akka koomaandi poostii saba keenyarra iyyuu ammayyuu jira garuu koomaandi poostii ajajaa akka inni jiru kanatu argama. Isin immoo hoogganansa siyaasaatii dhimma kanaa akkamittiin ilaaltu gama keessaniinis dhamaatiin ta'aa jiru akkuma kanas gama mootummaatiinis immoo hojiin jiru akkamiin ilaalama akka nama siyaasa tokkootti obbo Mulaatu. Gaaffii gaariidha galatoomin jedha. Dhukkubni kun dhugaadhumatti biyya lafaa kan jilbeenfachiisedha. Humni Waaqayyoo hammam akka inni guddaa ta'e Waaqayyoo hammam waa gochuu akka inni danda'u waan ijaan hin argine waan kana jechuu hin dandeenye waan dhukkuba fala hin qabne dhukkuba qoricha hin qabne biyya lafaa gubbaatti buusee yeroo jalqabaaf jireenya koo irratti kanan arge an biyya lafaa raasee har'a yeroo ammaa kana amma sa'aatii kanatti akkuma biyyi lafaa hubataa jiru 1,700,000 ol kan jiran dhukkuba kanaan qabamaniiru. Kana keessaati namni 1,104 ol dhukkuba kanaan biyya lafaa kanarraati torban lamaan sadan torban ji'a darban kana keessatti amma ammaatti darbaa jira. Dhukkubi kun dhukkuba cimaadha. Dhukkuba siyaasaan
kana falatti baruu hin dandeenye ogumaanii falaasama biyya lafaatiini gochuu kan hin danda'amne ta'ee argamee humna namaa ol ta'eera. Akkuma beekamu biyyi keenya biyya booddeetti haftuudha. Beekumsaanis qabeenyaanis hundumaanis booddeetti haftuudha. Baay'ee na yaachisa yommuu addana taa'ee lubbuu nama darbu kana yommuu argu har'a ga'ee yommuu kana dhaga'u baay'ee roomuu sodaachuu tuna na qaba. Kanaatiif dhukkubi kuni dhukkuba hamaadha. Dhukkuba callumedanii irratti ta'anii siyaasa hojjetanii ani jiraadheen siyaasa gara seekitti itti fufa jedhanii isa yaadacha buutuu hin ta'in attamitti lubbuun wal baraaruu danda'a. Attamitti hafuu dandeenya. Isa jedhu kana yeroo ammaa kana warra ogeessarraa waan dhagaanii ittiin of eeggachuu of eeggannummaa malee of eeggannoo gochuu malee waan jedhamu karaa kanaan isa darbu kana akka inni itti darbu kana dhaabuudhaaf sabi keenya iddoo walitti ga'utti walga'ii gochuu walitti dhufuu yommuu walitti dhufu immoo akeeka maaliin akka inni wal gaafachuu akka inni danda'u hunduma isaa warri kanarratti beekumsa qabanii falasaa kana bichaadhanii kan nutti himan isa kana duukaa bu'uudha. Warra ogeeyyii keessa isaan nutti himan isan jedha. Sabi keenya baay'isee kan jiru aadaan keenyas walitti siqanii harka wal qabanii nagaa wal gaafatanii walii wajjin walitti siqanii wal dhungatanii wal gaafatanii isa jiraatan irra turre. Egaa kuni amma yeroo ammaatti eeggannoo guddaa gochuudha kan barbaachisu. Mootummaanis warri siyaasaas hammi jiru hundumtuu kanarra keessatti qooda fudhatee lubbuu kana wal baraaruu danda'u isa gubbaadha. Eewu tafee eewutu gara seekiitti itti fufaa isa waaqayyo humna qabeessa kana bichaatu beeka jedheen ilaala. Mootummaan biyya keenyaa kan inni piraayoritii kenneef yeroo ammaadhaa kan inni carraaqaa jiru yeroo darbettis saba keenya kanarraa baraaruudhaa fi yaadanni fudhataa ture hundumaa qeeqaa turre sirrii akka hin taane keessumatti akkuma dhagaa turtanii biyya keenya loltuudhaan raayyaa ittisa biyyaa jala bushee akkuma beektanii amma ammaatti amma qincaabii fudhatee keessa galee isa kaaniin hidhaa isa kaaniin ajjeesaa isa kaaniin sarbaa inni kaan immoo gadi beemee maasiidhuma isaa keessa dhagee waan facaafate hammachuu hin dandeenye galfachuu hin dandeenye buna cirachuu hin dandeenye qoonqoonis fixaa jira. Itti dabalees jireenyi hundumtuu irratti waan ta'eera isa kanarratti hundumaa cuuccaa kanatu godhamaa ture. Akkuma beektanii saba keenya saba gaddisiisaa ture. Saba Booranaa qabee Gujii qabee Oromoo Wallaggaanii dhiyaaf baa warra guduruu qellem Wallaggaa kana hundumaa yoo fudhattanii jettan hunduma isaanii kana biyya sana keessatti iddoo hundumaatti Kamisee keessa Walloo iddoo jiru hundumaatti rakkina adda addaadhaa uumaa ture. Kun sabi keenya baay'isee dhukkuba kanaaf saaxilameera. Ammas immoo saaxila sana keessa jira jennee yaanna. Ammas immoo akka gahaatti saba kanatti himamee dhukkuba dhufe kana keessa akka nu baraaruu fi akka ta'utti waan itti himamee waan gorfame miti. Maaliifi karaa teekinooloojii baraa kana karaa intarneetii karaa silkii isa amma jiru kanaan irratti cufee ture. Reefuudha kan inni bane isa inni banee jiru kana keessatti immoo nama meeqatu walitti mee wal dhageessisee hammamtu jalaa hafuu danda'a isa jedhu sodaa guddaan qaba. Kanaatiif jabeessanii warri hundumtuu kanarratti warra abbaa amantiis kanaan dura warra amantii geggeessan hundumaanii bu'aa turre maaloo saba kanaaf dhaabadhaa saba kanaaf iyyaa warri himaan raayitii keessa jirtan addana jirtanis saba kanaaf iyyaa sabi kun nama iyyuu dhabee babbadeera. Hacuucama guddaa turre jira. Kanaatiif maaloo humna qawweetiin jiraataa jira. Qawween irra dhaabbatee qawweedhaan amma isa jaarraa 21ffaa keessa sirna dimookiraasiin bulla isa jedhaniifamee qawween irra dhaabbatee boobu galuu isaa irratti jireenya isaa hundumaa murteessee irra dhaabbatee jira. Maaloo du'a jala isa jiru kana saba kana bukkee nuu dhaabbadhaa maaloo itti nuu iyyaa mootummaa biyya sanaa irrattis immoo hamma dandeessanitti humna jiruun hundumaanii nu bukkee dhaabadhaa jechaa jirra. Egaa kana keessa jirra. Kanaatiif kadhaan keenya kun abdii kan nuyi qabnu waaqayyo biraa malee nama biraa waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf baay'ee sodaa guddaa keessa jirra. Sabi keenya kanaaf harka wal qabatee akka itti kana keessa baraaramee bahu eeggannoo godhee
akka na deemu warra ogeessaa waan isaanitti hundumaa fudhatee isa duukaa bu'ee akka na deemu kana saba kananii kanaafanii ittimaa warri gara biraas duukaa akka bu'an jechuu barbaada. Ulfaadhaa obbo Mul'aatu egaa dhaamsa keessan kallattumaan uummanni dhagaa jira waan ta'eef hojiitti akka hiiku abdii guutuu qabna. Dabalataan mee gara jaarmiyaa isin hooggantaniittanii isin deebisa. Akka waliigalaatti kan waggaa 20 maaloo hin jedhuuti waggaa 2 as erga sirni biyya keessa jiru kun ofan jijjiire jedhee asii jaarmiyaan keessan hojiin hojjetee fi fafa inni qabu taree qaba jira yoo ta'e yookiin dadhabina inni qabu jira yoo ta'e akka waliigalaatti immoo hojii amma hojjetamaa jiru kana keessatti haala kamiin akka inni fudhatee jiru gammadee fudhatee jira moo akka warra bilisoomnee irraa ga'eera jedhuutti akka kanatti jirtu moo qabsoon KFO'n geggeessu bifa biraa qabatee qabsoo haaraatiin uummata isaatti gadi ba'aa jira. Mee walumaa gala mee assessmentii isaa gabaabinatti nu ibsaa daqiiqaa 2 keessatti waan KFO'n irra jiru. Akkuma beekamu KFO gaa daqiiqaa 2 keessatti illee gad dubbadde baay'ee amma danda'utti ibsuun natti ulfaata yeroo isheen natti xinnaate jechuu barbaadeetanii. KFO'n Oromoon kan qabdu paartii Oromoon qabdu keessaati karaa siyaasaadha ishee xinnoodha. Haa ta'uyyuu malee hamma humna keenyaatti karaa nagaa qabsoo karaa nagaan ibsinaa innee adeemsaa turre. Mikinaatti isaa sabi keenya saba dammaqee gara sachiitti waa'ee bilisummaa isaatii baree itti dammaqee saba hiyyii jedhu uumuudhaaf yaalaa turre. Hamma nu danda'ametti ergi uumamne hamma sanatti immoo sabi kun nu dhaga'ee nu dhaabbattee waggaa 2 darban kana keessatti 2010 qabee isa fuuldura qabsoo addaa godhee lubbuun 10,000 dhumee jijjiirami kun dhufeera. Jijjiirama dhufe kanarratti egaa kan ufimaa jedhan namni baay'ee hin jiru. Amma ammaatti abalu hin jennu waanidha miti. Sabi Oromoodha jijjiirama guddaa fidee biyya sana keessatti alaaf keessaan hundumaan wal ga'ee jijjiirama kana fiduu danda'eera. Jijjiirama inni fide garuu culullee jalaa fudhate. Amma yeroo ammaatti waggaa 2 asitti akkuma jijjiirami kun jalqabameenii rood maappiin jiraatee jechuun finoota kaartaa isa jedhan sanaa tilmaamamni godhamee yeroo attamiitti maal hojjechuun isa gubbaa jira. Gara isaatti filmaati nagaan deemamee sabi sun waggaa 150 keessatti isa bulchu dimokiraatii karaa ta'e saba inni barbaadu ofii isaatiin bulchuu barbaada. Sabi kun yeroo hundumaa kan inni du'u kan inni yeroo hundumaadha iddoo hundumaatti rakkatu nama isa bulchuutu hin ta'in inni ofii isaatiin bulchuu waan barbaaduuf kana keessaa bahuudhaaf ajajaa keessaa kana bahuudhaaf yaallee turre. Haa ta'u malee waggaan 2 darben kuni saba Oromoo fi hacuuccaa waggaa 150 caalaatu irratti ta'e jedheen ilaala. Nagaan arganne gadi ba'ee du'a. Haati manaa abbaan manaa haati manaaf abbaan manaa lafa jiranitti haadha manaa gudeeduun jira. Warri humna qaban warri qawwee qaban galanii akka barbaadan garbaa ajjeesanii haati manaa akka isheen reeffa abbaa manaa ishee biran illee gochaa turaniiru. Kan nuyi immoo isa wangeela baatee jirutu du'a, ijoolleetu du'a, dubartii ulfa ajjeesu akkuma beekamu gaa amma yoonaa ammayyuu du'aa jira sabi kun ammayyuu amma irraatti amma kaleessan dhaga'utti sabi kun du'aa jira. Saba du'u kana irra jirra malee nuyi iddoo geenyirraa Oromoon naqee biyya kana bulchuu danda'eera kan jedhan jiru. Akkuma jijjiirami kun dhufeen iddoo 3tti hidhame Oromoon tokko iddoo geenyirra Oromoon biyya kana bulchuu danda'eera kan jedhan nutti himaa turan jiru. Inni kaan immoo galagatti gadi buuneerraa ganaadha kan jiru jira. Inni kaan immoo tabba qabanneera kan jiru jira. Burraa burree turre hamma ammaatti qabsoon Oromoodhaa iddoo tokkotti dhufee saba Oromoodhaa tokkummaan maal akka ta'e baree tokkummaan humna ta'uusaa yoo walii galee lagaan waliruu dhiisee qomoodhaan waliruu dhiisee tokkummaa isaa eegee wal kabajee walii wajjin hin deemee galma ga'a malee kana achi iddoo hin qabu garbummaadhaan wal qopheessaa. Lagaan abaluudha jedhanii kan qopheessaa turan amma yeroo ammaa kana keessa kan jiraatu
lakki sabboonummaa Oromoodhaa odeessuun nu gubbaan jiru Oromoon ergi sabboonee waggaa kanaan dura seencherii 16 qabee hamma ammaatti Oromoon sabbooneera. Sabboonaa Oromoodhaatti odeessuun barbaachisu warra goota Oromoodhaa kaasanii har'a sabaan miila isaa kaasuuni walirratti kaasuudhaa jeequmsa uumuudhaa kan jedhan filsifannaa wanta akkasii qabu. Filosoofii kanatu dhufe gaammaa naa kanaatii fi baay'ee nu gaddisiisa. Gara sechiitti Oromoon gara inni itti adeemu gara qabsoon isaa gara kamitti akka inni adeemu sodaa guddaatu jira. Abdiin kana nuyi jennee of dura kaa'annee jirru ifaan kana jedhee sitti muu danda'u hin jiru. Amma ammaatti hacuuccaa guddaatu jira. Qabsoon qabsoo cimaadhaa hadhooftuudha. Saba Oromoodhaa qabsoo kanaaf qophaa'uutu isa gubbaa jira jedhan. Ulfaadhaa baay'ee fayyaa ta'a obbo Mulaatu. Egaan daawwattoota keenyaa kan amma marii kallattii taasisaa jirru gaaffii keessanis kunoo asii gaditti ilaalaa jirra. Gaaffii keessan hundaa isin maanguddoo kana gaafattan hundallee qophii har'aa keessatti xumuruu hin danda'u garuu waa tokko irraa nan kaasaa. Dabalataanis immoo maanguddoon keenya obbo Mulaatu Gammachuu sirna sana keessatti KFO keessatti jaarmiyaa sana keessatti itti aanaadha. Maanguddoodha gorsaadha falmaa mirga dhala namaatiin isaanii wajjin maree keenya itti fufnaa. Mee muuziqaa ce'umsaa daqiiqaa tokko gadii kana booda ammas obbo Mulaatu wajjiniin walitti deebinaa muuziqaa kana duukaa. Muuziqaa ce'umsaa kanaa fi daa'ima kichuu faarfataa Salamoon jedhamu guddiseenan galateeffadhaa. Egaa maali falli keenyadha? Falli keenya maali laata? Egaan amma kallattumaanii gaaffiif deebii koo obbo Mulaatu Gammachuu wajjiniin qabutti deebi'eera. Obbo Mulaatu gaaffiin kana booda sin gaggaafadhu tarii yoo cimaadha ta'e irra naa darbi naan jedhaa garuu inuman gaafadhaa. Waanuma isin amma dubbattan keessaan fuudheen isin gaafadha. Amma maal jettanii waggaa lama asitti acuuccaan saba keenya irra jiru dhiibbaan ajjeechaan saba keenya irra jiru kan waggaa 150 sanaa oliiyyuu ni caalaa jettan. Isin egaa hooggansa KFO'ti. Erga akkas jettanii hooggansa KFO keessaa immoo bilisoomneerraa kan jedhan namoonni lama maqaa isaaniillee dha'uun hin danda'ama ta'e obbo Baqqalaa Garbaa akkuma kana itti aanaa KFO walumaa gala akkuma kana immoo daayirektera OMN duraanii obbo Jawaar Mohammed bilisoomneerraa biyyi kana booda harka Oromoo jira jedhanii yeroo isaanitti uummata tasgabbeessaa turanii fi kanumarrayyuu immoo darbanii gara bosonaatti deemanii gara bosona Oromiyaattis deemuudhaan waraana hiikachiisuu waan akkasii waan isaan godhanii quba waan qabaattan natti fakkaata. Nullee as gara biyya alaa kanaati barreeffamaanis viidiyoodhaanis waan kana irratti qeeqa keenya kennaa turreerra. Kanaafuu KFO lamatu jira moo KFO isin hooggantanii fi KFO hacuucamneerraa Oromoon cabaa miidhamaa jira jedhu KFO tokko kan biraatu jira moo KFO lammaffaan jara kanaaf jira moo jaarmiyaan keessan walii isaayyuu hin beeku moo naamusa dambii bulmaataa kan ittiin miseensota isaa hooggantoota isaa to'atu hamma ammaatti hin qabu KFO'n obbo Mulaatu. Gaaffii tokko yommuu dubbannu hundumti isaa ejjennoo KFO'ti jennee fudhachuun baay'ee ulfaataadha. Yommuu dubbannus immoo akka kootti jennee hin dubbadha akka kootti jenna malee KFO'n gadi taa'ee koree hojii adeemsiftuu deemsisee taa'ee ilaalee kuni waan kun bareessaan nu gammachiiseera jedhee gara si'achiitti jijjiiramee dhufeera. Biyyaana keessatti Oromoon iddoo isaa ta'u qabateera.
jedhee yeroo itti haasa'e hin jiru. Garuu xiinxalli karaa adda addaadhaan namni karuma barbaade xiinxalaa oolaa. Isa kana keessatti obbo Baqqalaa fi Jawaar nutti dhufee hin dabalamne reefu amma yeroo ammaati dhufee kan nutti dabalame miseensa kan inni ta'e reefu jechuun hin danda'ama. Yeroo duraa Baqqaleen dhugumaa Baqqalaanii jijjiirama amma dhufe kun ijoollee keenyaan dhufe jedhamee innis akkuma nama warra gara biraadhaa si'a tokko gaa namni inspaayirdii ta'ee jijjiirama barbaaduudhaan kan ka'e ijoollee warri dhufan kun lachuun isaanii ijoollee keenya Oromoodhaa. Kanaaf isaaniin hoogganamaa hooggansi kun maqaa Oromootiin ergii ta'etti iddoo nuugaa kan jedhu waan inni hawwii qabuudhaaniti jarjaruudhaan kan ka'e dhuguma yeroo sanaa ittiin bu'inaa mee hin ilaallaa mee yeroo laannaa fi mee ajabaatanii Oromoodhaaf waanii ta'u kan jedhu yaada fidan yaada kana qabatanii ka'anii kun yaadi kun kan KFO miti yeroo sanaafis taanaan KFO'n kan irratti yaada kana qabatee tun ta'ini KFO'n jalqabumaa jalqabee ija xiinxaluun ilaalaa ture. Yommuu mootummaan kun jijjiirama inni jennu kun amma jijjiiramni dhufeera inni jennu nuyi akka KFO'tti jijjiiramni dhufee hin jiru kan jedhudha kan nuyi qabnu. Akka KFO'tti jijjiiramni dhufee eewu dhufee jijjiirama kana eewutu fidee yoo jenne adda waa'ee mataasaa gara sechiitti maaliif adda waa'ee keessa warri turanii warra kufaatii Haayile Sillaasee kufaatii Dargii akeekasaa warra beekan tachi keessa waan jiruufi hamma dhumaatti yoo teenyee eenne maaltu nu qaqqaba kan jedhuti mari'atanii waanii keessaa ji'a 2010 taasaas keessa jechuudha. Taasaas kun muddeedhaan fakkaatti ji'a sana keessa ta'anii irratti mari'atanii maaltu nu baasa jedhanii guyyaa 17 irra turanii ergasii booddee Maggaabit keessa jechuun bitootessa keessa jijjiirama fidan. Jijjiirama isaan fidan kuni sabi keenya akka itti fudhatu jijjiirami kuni jijjiirama adda waa'een mataasaa keessatti godhe malee jijjiirama sabaaf jedhee dhufe miti. Gaaffii sabaa deebisuudhaaf kan dhufe miti. Jijjiirami kun ammayyuu gaaffii sabaadhaa waan iddoon ga'e miti. Jijjiirama kafaa kan adda waa'een achi keessatti waliree mataasaa iddoo baay'eetti hiree ammayyuu ta'een immoo gara bilisiginnaatti of jijjiireedha malee kana miti. Garuu KFO keessatti jijjiirama kana jennee waan fudhanne hin qabnu. Ammas immoo isaanis Baqqaleenis Jawaaris taanaan gara keenyatti deemanii lachuun isaanii iyyuu taanaan amma jijjiirama akka hin jirre walii gallee amma gara si'achitti jijjiirama dhufuu fi Oromoon of qopheessuu akka inni danda'u isarratti jirraa jechuudha. Waliin beektanii isinii attamiin jedhamu dhuguma namni tokko yommuu gaafatamu ati amma gaaffii naa dhiyeessite. Gaaffii naa dhiyeessite kanaafi ilaalcha kunii si'a tokkotti makee dubbadhaa waan dubbadhu keessatti dogoggora jiraachuu hin danda'a. Isa kanaaf dhiifama gaafadhaa. Haa ta'u malee akka KFO'tti ejjennoo qabannee kana jennee yommuu sana waa'ee jijjiirama biyya sana keessatti gara Oromoon iddoo barbaade ga'eera. Amma gaaffiin isaa deebi'eera. Iddoo jennee haasa'uu hin qabnu jechuu barbaadeetan. Ulfaadhaa obbo Mulaatuu egaan hooggansa hamma jedhamee kan nuti wal komannuu fi namoota akkas public figure ta'anii ba'anii kana gaafa arginu akka hooggantootaatti Oromoon of duratti hin ilaala gaafa jennu hooggansi immoo kan inni ittiin beekamu keessa viizhinarii ta'uusaati nama mul'ataa dursee waa argu ta'uusaati garamitti akka biyyi sun adeemu ajandaa siyaasa biyya sanaa garamitti akeeka kan jedhu kan dursee hin argine boriif taanii imaanaa sabaa baata jedhamee amantummaan irra kaa'ama jechuu isinumtu murteessuu dandeessu. Kanaafidha ammas yeroo tokko waan dhangalaatii waan waliin galchin yeroo tokko iddoo kan ofiin taane dhaqanii tuttuquutu jira, waraana hiikkachiisuutu jira, bosona deemuutu jira, bakka waan biraa dubbachuutu jira. Kun kanatu xiqqoo ishee uummata dallansiise qabaafan gara miidiyaatti fide. Meettuma fufiinsa gaaffii koo tokkoon qaba. Yeroo baay'ee akkuma beektan KFO ta'ee ABO uummanni keenya akka qaroo ija isaa mirgaa bitaatti ilaala obbo Mulaatu kana qubani qabdu. Kanaafuu yeroo baay'ee immoo uummanni keenya walitti kottaa
tokko nuu ta'a ajandaa tokkoon nutti kottaa maqaa tokkoon nuyyuu nutti kottaa warri jedhan jiru. Isinumti wal ta'aati nuu kottaa isa booda nuti beeknaa jedhee uummanni yeroo adda addaa qeerroodhaa waamicha isinii godhuu yeroo baay'ee miidiyaa hawaasaa kanarraa ilaalaa turreerraa uummanni keenya alaa kunillee gargaarsa karaa hundumaatiin isinii gochuudhaaf isin aangoo tokkoon mooraa tokko keessatti dhuftanii humna tokkoon Oromootti akka isin gadi baatan Oromoon hin barbaada. Gaafan akkas jedhu jaarmiyaan Oromoo tokkittii tagalu jechuu koo miti na hubattu obbo Mulaatu. Kanaafi mee hariiroo isin adda bilisummaa Oromoo wajjiniin hooggansa adda bilisummaa Oromoo wajjiniin qabdan qabsoo kanarratti wal ta'umsi keessan Oromoodhaaf abdiin ni qabu fuula kana duratti filannoon haa jiraatu hin jiraatiin saba keessan ijaartanii qabsoo kana aggaama qabsoo kana fiixaan baasisuudhaaf haalli isin irra jirtan dhugaatti maal fakkaata kan dhugaa yoo natti himtan obbo Mulaatu. Dhugaadhumatti sabii keenyas galatoomii baruu kan inni barbaadu kan isitti himuu barbaannu jala murrees kan waan goonu gaaffii saba ala deemuun paartileen maqaa Oromoon hin qabsoofne hin deemnaa warri jedhan akka ilaalcha kootiitti amma ammaatti akkan beekutti gaaffii saba kanaadhaa deebisuun dirqama. Garaagara deemnee marcuma hirmaannee as jennee achi jennee Oromoo goomsinee inni adeemamu yeroon isaas itti dheeraa waan barbaachisus miti. Saba Oromoo argineerra 2010tti keessaaf alaaf hundumaan ta'ee yaada tokko irratti hundaa'ee qabsoo isaa tokko godhatee yaada tokkoon waan ga'eefiti mootummaa raase. Biyya sana raase. Jijjiirama fide. Kanaaf jenneeti yeroo hundumaadhaa yoo Oromoon tokko ta'ee dhimma baasaa hin. Yoo Oromoon tokko ta'ee galma galaa hin. Yoo Oromoon tokko ta'ee tokko hin eseensi yaada tokko yoo qabaate jechuu kooti. Dhuguma akkuma tamma jettee jaarmii adda addaa qabaachuun advaanteejii qabaa waliruu ta'a, walirratti ka'uu ta'a, wal qeequu ta'a, ana caalaa si caalaa jedhanii gara booddeetti wal hambisuu ta'a. Garuu yaada tokko fudhatanii wal bukkee deemuun immoo oguma. Oguma guddaa qaba wal ilaalanii waan tokko jedhu tokko irratti wal bukkee deemuun baay'ee faayidaa qaba. Kanaatiif tokko ta'urra lama ta'uun biyya sana keessatti lama ta'anii sadii ta'anii wal bukkee bu'anii deemuun baay'achuu isaarra jechuu kooti faayidaa qaba. Iddoo gararraatti iddoo kanatti egaa amma faayidaan isaa kana jedhee ibsuudhaaf natti ulfaata. Haa ta'uyyuu malee faayidaa qaba. Yommuu lama sadii ta'an immoo garaagara deemanii walirratti ka'anii warra faallaa walii adeeman utuu hin ta'in yaada walii fudhatanii warra deeman ta'uun isaan gubbaa jira. Oromummaa irratti, faayidaa Oromoo irratti, waan Oromoo tuqu irratti, waan Oromootti bu'u, waan mirga Oromoo tuqu, waan faallaa Oromoo deemu irratti tokko ta'uu danda'uun isaan gubbaa jira. Isa kana wal bukkee dhaabbatanii warra hojjetan warra akkasiiti jaarmiyaan akkasii kan Oromoof dhimma baasu jedheen ilaala akka beekumsa kootiitti. Haa ta'uyyuu malee abaa'oo yommuu inni biyya galee qabnee hamma ammaatti waliin jirraa kore walii qabnaa yeroo yerootti wal ilaallaa waliin haasofnaa rakkina jiru hundumaa hin hirmaanna. Hamma ammaatti walitti baquu inni jedhanii isuman sila isinitti meedhaa walitti baquun rakkina tokko qabaa. Rakkinni isaa kana jedhee amma bakkee baasuurraa isarraa of qoqqobadheetanii wal bukkee ta'anii adeemuun immoo baay'ee dhimma baasa jenneeti kan itti adeemaa jirru. Filmaata irratti akka ta'utti Oromoon akka inni irra akkannetti wal bukkee buunee deemnaa jennee yoo filmaati jiraate jedhaniyyuu kana irratti haasa'aa jirraa, waliin hojjetaa jirraa, koree dhaabbannee wal duukaa jirraa, maal akka inni ta'u hundumaa gara inni itti adeemu hundumaa inni ilaallaa. Biyya sana keessatti Oromiyaa keessatti hamma ammaatti uleen mootummaadhaan nurra bu'ee jira malee lolachuurra jira malee gara biraarra hin jiru. Kanaatiif hamma ammaatti egaa akkuma beektanii inni nuyi 2010tti hojjenne sun hundumtuu inni Oromoon itti du'ee rakkatee biyya sana keessatti jijjiirama fidee
jijjiirama jechuun egaa jijjiirama isaa adda waa'ee keessatti rakkina uumamee adda waa'een ittiin miilli isaa laafee kan fiduu danda'e Oromoodha inni. Amma gaa inni amma si'achi dhufu kuni baay'ee isa rakkisaa ta'e kanarratti walii galanii tokko ta'anii deemuun hin barbaachisa jennee yaadna. Rakkinni Oromoo garuu hammi caalu baay'een isaa amma yeroo ammaatti Oromoodha malee gara biraan hin jiru. Warri Oromoodhaaf dhaabbanne jedhanii waggaa baay'ee lolaa turantu har'a galanii Oromoo irratti huba qoonqoo ta'anii rakkisaa jiru. Diina bukkee bu'anii Oromoo isa duriitti deebisuudhaaf isa duriitti odeessaa jiru. Goota Oromoodhaa maaliif kaaftanii odeessitu? Maaliif barbaachisa yeroo ammaatti warri jedhanii haasa'anii warra durii nuyi Oromoodhaaf dhaabbannee Oromoof iddoon ga'uudhaan. Haadhuma isaa kun abjuu nutti fakkaata. Oromoon ka'ee amma yeroo ammaa kana keessatti waan Oromoo tuqu, waan Oromoo balleessu, aadaasaa, duudhaasaa, tokkummaasaa waan tuqudhumtu amma lagaa warri hiraa jiran. Nama gara biraa qofanna nuyi amma garuu Oromoo gidduutti ta'e. Kuni baay'ee rakkina guddaa nutti fideera achi keessatti. Kanaaf kanarratti qabsaa'uudhaa fi ABO fi KFO'n tokko taanee wal bukkee dhaabbannee waliin deemnaa. Rakkinni keenya yeroo ammaa kana keessatti koreenii komishiniin filannoodhaa rakkina tokko nutti uumaa jira. ABO'n dafee miti kan inni waraqaa eenyummaa argate. Hamma ammaatti yeroo dhiyoodha kan inni argate. Hamma sanatti rakkina nurra ture. Ergi inni argate booddee immoo walii gallee seeraan qabsiifnee isaanitti ergineerra. Isaan immoo kana lafarra gototaa turaniiru. Haa ta'uyyuu malee kun gara booddeetti nu deebisa jennee waa yaadnu qabnu. Mana keenyatti fufnee tokkummaa keenyatti fufnee waliin deemaa jirraa jechuu barbaadeetani. Baay'ee ulfaadha Obbo Mulaatu. Ammas yaada qoma nama rukutu dhugaatti dhugaa haalamuu hin dandeenye majacha keessan keessatti rakkoon Oromoodha jettan. Kana irratti walii gala Oromoon illee irratti walii gala dhugaa dubbachuudhaaf taanaan Oromoodhumatu Oromoo danqe waggootuma 30 darban kanaaf iyyuu ulee reebichaa ta'ee kan nuti warra TPLF jennee komataa turre kan ittiin nu dha'e mukuma qottoo keenyaa ture kan TPLF harka isheetiin tolfatte OPDO maqaa Oromoo jedhu itti dhuudhaan ilmaan keenya guutummaatti hamma qeerroowwan isin amma jettan 10,000 jettan kanatti waggaa 20 wayii kana keessatti miila cituu harka cituu wareegamuu biyyaa baafamuu galaana keessatti tuuba baqatuu galaanaan nyaatamuu sana hunda kan nurra geessisee Oromoodhumatti gargaarame. Amma mee waa'ee Oromoo danquu kana gara jaarmiyaatti yoon fide isinuma maanguddoowwan keenya keessa maqaa dha'uun yoo hin barbaachisa ta'e isinumarraa kabajamoo Obbo Mulaatu Gammachuu, Profeesar Mararaa, Jaal Daawud Ibsaa, Boleen Coolataa malee paartiin isaanii hin jiru fakkaata. Warra sanatti maragameedha natti fakkaata. Warra akka Obbo Galaasaa Dilboo, warra akka Dooktar Diimaa Nagga'oo baay'eedha isaan kun hundi amma yoo na hubattaniitu ta'e yoo argitaniitu ta'e torban darbee muummichi ministeeraa gara masaraa isaatti waameetu gamana isaan kaa'ee tokko warra jaarmiyaa keessa jiru warra akka Profeesar Mararaa fa'aa warra akka Jaal Daawud Ibsaa warra kaan immoo warra jaarmiyaa keessa hin jirreyyuu waan COVID-19 kana waan vaayirasii kana irratti mariisisaa jedheeti achitti yeroo inni itti dhiyeessutu argamaa ture. Walirraa faffagaachuun kan COVID-19 dha jennu iddoo sanatti teessuma keessatti garuu hooggantoonni keenya maanguddoowwan keenya kuni yaadaan illee baay'ee walirraa fagoo akka isaan ta'an hubachuun ni danda'ama. Kanaaf dhukkubni kun eessarraa marge ammoo dhukkubni kun hundeedhaan akka goguutti dhaloonni isiniin bakka bu'u dhaloonni haaraa kun maal gochuu qaba Obbo Mulaatu? Dhaloonni haaraa kun kan inni qabu nurraa baruutu isa gubbaa jira. Nummoo akka ta'utti yoo isa barsiifne akka ta'utti yoo isa geggeessineedha. Kun maal ilaalaa mirga Oromoodhaa dabarsanii guyyaa har'aa fi waanuma faayidaa mataa keenyaaf jennee mirga Oromoodhaa dabarsinee laannee nuyi biyya sana qabsoo kana keessatti
amma mootummaan biyya sana jiru umurii keenya keessatti achuma turre maal akka taatu beennaa. Keessatti kan nu gaddisiisu gadda guddaa kan nuyi qabnu waggaa baay'ee waggaa 40 fi waa'ee bilisummaa Oromoo fi bakkee keessa deemaa turanii har'a yeroo xinnootti achi ga'anii nuyi waggaa 20 waggaa 40 qabsoo Oromoof jennee isa bakkee nuyi turre ijoolleen kun addanaatii kun karaa bilisummaa nu baasanii fidanii nu gashanii jedhanii har'a ta'anii faayidaa mataa isaanii warra argatanii achi ta'anii har'a Oromootti murteessaa jiranii du'atti murteessaa jiranii inni na gaddisiisa baay'istee. Umurii kanaan waggaa baay'ee qabna miti. Koronaan numti kun nu fuudheen deemamma umurii keenya duran dhaabbatu. Isheenuma kanaaf jennee isheenuma faayidaa nuu kennaniif makiinaadhaa fi mindaadhaa fi mana arganne jennee mirga Oromoodhaa dhiibnee bakkeetti baafne balleessuun lafa gubbaatti miti waaqa gubbaattis egaa akka inni ta'u waan hin beeku sachiidhaa. Lafa gubbaatti garuu Oromoon dhaloonni dhufu waan inni nurraa badu hin beeku. Har'a rakkinni keenya kana. Warra ammaa bilisummaadhaaf jedhanii ijoolleen dhalattuun warri dargaggoon bakkee keessatti lubbuun isaanii kan garmalee bahu lubbuu ishee xinnoo ishee hundumaa caaltu ishee hundumaa ol taate lubbuu isaa dabarsee kennee fi saba kanaa fi warra deddeemu irratti bobba'anii har'a akka inni qe'eetti hin galle karaa adda addaatiin shiira xaxanii raayyaa ittisa biyyaatti erganii kun immoo hamma ammaatti Oromoon yommuu wal argu rakkina warra garbaraa odeessaa rakkina mataa isaatii isuma isaatiitu keessaa bahee bukkee taa'ee isumatti murteessaa oolaa isa kanatu nu rakkise isa kana rakkinni keenya attamitti Oromoon wal duukaa hiriiree faayidaa isaatii wal duukaa hin deemu yommuu nuyi jennu an fakkeenyaaf jijjiirame kun inni hune yommuu nuyi jennu dhufeeraa jedhanii kan ta'anii haasa'an jiru. Ani waggaa 40 bakkee deemuuni waa'ee Itoophiyaa jedhee utuun deebi'ee tambayeessaa Oromoodha jedhee waggaa amma kana rakkaataa ture jedhanii har'a isin bira turanii addana turanii isin ijjiin nyaataa turanii isin ijjiin turanii warra deebi'anii dhufanidha kan kanaataa jedhanam. Isa gara biraa isaa diina gara biraa miti amma. Warra kanatu duukaa jira. Kanaafi Oromoon kana gargar baasee xiinxalee ilaaluutu isa gubbaa jira. Wal duukaa hiriiruutu isa gubbaa jira. Sila na gaafatteettaa bakkaleen fa'aa attamitti waan ta'anii attamitti goomanii attamitti kana dubbachuu danda'ame kaafaaf yommuu sana hin wallaalee proaktiivii maaliif ta'uu dadhabee naan jettee turte. Addana yommuu dhufanii jedhanii namni baay'een addanaatii yommuu muummeen ministeerichaadhaa yommuu addana dhufee waaqatu dhufee lafa bu'ee deemee kan jedhanii odeessan baay'een jira. Nummoo lakki roodmaappiin qabanii jarri kunii rakkisoodhaa jechaa yommuu nuyi turreerra lakki jijjiirama warra fiduu danda'anidha. Arrabaanis yommuu haasa'anii waa'ee nagaa haasa'u, waa'ee gara sajjitti wajjin haasa'u, waa'ee hidhaa, waa'ee ajjechaa, waa'ee kun gara sajjitti hin jiru jedhanii haasa'u. Nuyi ergi isaan gaafa dhaqanii marcuma sana yaabbatanii hamma ammaatti abiddatti nutti boba'ee jiran. Gadi qabanne attam goonee Oromoon wal saaxillaa. Attam goonee bakkee wal baafna. Mee walii obsina. Mee araaraan akka inni dhumu goona. Nuyi umuriin keenyas deemeera hamma kana maa ijoolleen gara sajjiitti maa dhumti. Dubbiin kuni gabaabbachuutu isa gubbaa jiraa jennee karaa adda addaadhaa yaalaa turre. Yaaliin kun akka bakka hin arganne. Har'a kan duula kana ijoollee kana ajjeessaa jiru. Warruma danaa qabsoofne irra jedhanii waggaa baay'eedhaaf bakkee turantu deebi'anii har'a dhaqanii loltuu kan ajajan isaanii kan du'a itti ajaju isaanii kan ajjeesan isaanii. Kanaatiif baay'ee rakkina baay'ee keessa jirra. Gadi baafnee walitti yoo himanne malee baay'ee ulfaataadha. Kanaaf nuyi akka ulfaa baannee deemnaa hin rakkanne namatti himachuudhaafis baay'ee rakkina guddaadha. Yoo kana jennee ijoollee keenya kana ture ijoollee keenyatti iddoo qabate hamma isaan iddoo qabatanitti waan godhaa keessumatti kan nutti himamaa ture amma Oromoo miti biyya Itoophiyaa kana bushaa jirra gaanfa Afrikaa immoo akkatti walitti qabne gara sajjiitti bushuu dandeenyu isa kana irratti hojjenna malee ishee keessa deebinee waa'ee Oromoodha waa'ee eenyummaadha kaaftanii nu odeessinaa kana kaasuu jechuun garaagarummaa fiduudha. Garaagarummaa fiduun immoo gara sajjiitti tokko nu godhu gara tokko taanee hojjennu gara afaan kee dhiisii aadaa kee dhiisii eenyummaa kee gatii gara jedhutti deemaa jiru.
kan immoo Oromoo waggaa baay'eedhaaf dhiigi dangaleera lubbuu baay'een darbeera kana akkam goonee dhiiga kanaaf lafee kanarra jennee attamitti gara booddeetti deebina jennee akkataa jirra. Kanaaf saba Oromoodhaa kana beekee innammaa kun isa jabana Minilikitti nu deebisuudhaaf isa adeemaa jiru. Sirna kanatu adeemaa jira. Sirna kana duukaa immoo warra akka jedhantu numa keessaa ba'anii kan duukaa bu'anii kan gorsanii kan bira taa'anii ittimaa jirantu jira. Ilaa isa kana keessa jira saba kanaatii fi rakkina guddaa keessa waan jiruuf sabi kun kana beekee wal duukaa hiriiree dhiiga dhangala'u kana ijoollee wal adeemaa warra du'an kana nama guddaa du'u kana umurii jaarsummaan warra du'an kana jaarsa waggaa baay'ee taa'e har'a ajjeesanii abbaan ajjeese hin beekamu. Lubbuu biyya sana keessatti darbe keessatti amma ammaatti waggaa 27 nama ajjeese seeratti dhiyaatee hin beeku. Baay'ee na gaddisiisaa. Ijoollee ajjeesanii haadha irra kaa'anii reeffarra teessetti kanaaf gidiraa baay'ee argiteera. Nuyi warri biyya keessa ture suni yommuu kana dubbannee nu hin rakkannaa nu duukaa bu'u boof galuun keenya rakkina guddaa ture isa keessa deebi'ee hin dubbadhu. Ammayyuu immoo kan isa caalutu taa'aa jira. Gara seechitti inni dhufu garuu akkuma Yohaannis jedhe ani bishaaniif waanidhaan isinii cuubaa garuu abiddaan kan cuufu immoo booddee dhufaa jedhe. Gara kana booddee kan dhufu baay'ee rakkina guddaatu ta'a. Saba Oromoodhaa kanaa fi hidhatee ka'uutu isa gubbaa jira. Qabsoo isa duriitti deebi'uutu isa gubbaa jira jedhee yaadan. Haa ta'u ulfaadhaa baay'ee fayyaa ta'a. Egaan daawwattoota keenyaa mari'an taasisaa jiru asii obbo Mulaatuu Gammachuu itti aanaa paartii Koongireesii Federaalawaa Oromooti. Isaanii wajjin hin jira. Dhaamsa isaanii gara dhumaan utuu irraa hin fudhatiin fuula duraa ammas muuziqaa ce'umsaa xinnoo tokkoon sin dhaggeeffachiiseen waan yaada gara gudunfaa isaanii wajjin qabadhee walitti dhiyaadhaa mee muuziqaa kana wajjin. Kichuu daa'imaa faarfataa Salamooniin bakkuma jirtutti guddadhuun jedhaanii faaruu kanaatii fi ammas itti deebi'ee tan marii keenya kan gara goolabaa obbo Mulaatuu wajjin qabaa kan kutaa jalqabaa hamma isaanii biyya kana keessaa jiranitti yoo dafanii jala gara Oromiyaatti deebi'uudhaa baatanii ammas miidiyaa kana irratti waan qabiyyeewwan adda addaa irratti marii waliin taasisuu nan yaala gama viidiyootiinis as fidee silkii qofaatiin utuu hin ta'in obbo Mulaatuu egaan yeroo dheeraa fudhanne amma garuu kan kutaa jalqabaa kana akkuma goolabaaf ta'utti rakkoowwan argaman kana ilaaltanii rakkoowwan gama Oromootti fidee keessumattuu immoo waggaa lama asitti immoo hacuuccaan kun bifa biraa qabatee kan duuba hin deebine ta'aa jira jechaan nurraan dhaabanne komaandi poostiin akkuma itti fufetti jira. Kanaaf Oromoon gaaffii gaafataa ture illee waan deeffate miti akkuma sinuu beektanii waan dhimma afaaniitiif falmaa turtaniitu paartiin keessan falmaa tureera. Dhimma abbaa biyyummaa yookiin qabeenyaa isaa dinagdee isaa ofiin ajajuu irratti falmaa turtaniitu. Akkuma kana immoo ofiin bulchuu irratti Oromoon ofiisaa Oromoo akka bulchu kana hunduma irratti qabsaa turtaniitu obbo Mulaatuu. Meegaa dhaloonnoo burjaajeeti amma kuma ammaa sin hubattanii warri biyya alaa kana galeessi qaama qabsoo warra daguugu warra Oromoo fixu kanaa ta'ee as baheera waggaa 40-30 dirree turre qabsoo turre warri jedhanisoo kanatti deemanii halkanii guyyaa masaraa mootummaa deemuudhaan marii kennuudhaan gorsa kennuudhaan akkuma isin jettan deeggarsa argachuudhaan qabsoo qeerroon dhaloonni xobbeen kun itti daguugame gara kanaatti fidaniiti
mee falli maali jettu sin akkuma waliigalaatti dhaloonni kun uummata guddaadha nuyi uummata miliyoona 50-60 tilmaamamnudha uummata biyya ta'uu dandeenyudha biyya meeqayyuu uummata ta'uu danda'udha akka seenaa biyya addunyaa kanarra lakkoofsa uummata biyyoota ta'anii kana gaafa laallutti kanaaf meesinoo muuxannoodhaanis umuriidhaanis qabsoodhaanis waan baay'ee keessa dabartaniittu qarree qeerroo dargaggoota har'a lubbuudhaan jiranii fi qabsoo kana isin harkaa fudhachuudhaa fi qophiirra jiran kanaan maal jiru gaaffii dhumaan isinii godhaa achumaan dhaamsa qabdan dabarfadhaatii gara goola buutti deemna laatu. Fayyaa ta'ii isaan ma jiru kana fala kana kunoo kana ta'eera amma kana keessa jirra iddoo barbaadame waan geenye gara si'achiitti egaa yoo maal goone kana keessa bahuu dandeenya akkanaa galeetti egaa kan jedhudha kuni. Ilaa jedhana qabsoon karaa baay'eedha kan inni godhamu karaa nagaadhaa hin deemama karaa hidhannoodhaa hin deemama qabsoon karaa nagaadhaa yeroo baay'ee fudhata maaliifi nama jijjiiruu irratti fudhata jechuudha. Itti manii wal amansiisanii wal barsiisanii waa'ee bilisummaa maal akka ta'e ofiin bulchuun maal faayidaa maalii akka inni qabu walitti immoo wal barsiisuu qaba. Sabi keenya akkoo beektanii walakka utuu hin ta'in hammi caalu harki 85 baadiyyaa keessa jiraata. Sabi kun saba hiyyeessa. Baay'ee hin qabu. Waanuma salphaadhaan kan akkuma barbaade abbaan barbaade walii gaddeebisuu danda'u ture. Kana keessatti waggaa baay'eedhaaf kanaan dura 2006 jalqabnee paartiin keenya irratti hojjechuu yaaleera. Karaa adda addaan dhama'eera. Saba kana barsiisuu irratti eenyummaas barsiisuu irratti hi'ii jedhii kan jedhu maaliifi waan mirga isaa tuqu waan eenyummaa isaatti bu'u kana hundumaa baree waa'ee bilisummaa akka inni baree hi'ii jechuu danda'u itti yaalaa turre. Amma sabi keenya iddoo kana hamma tokko isa dur jirurraa hamma tokko ol ka'ee sabi kun beekaa hunduma isaa beekaa inni ilaalla hin shallagnas. Kanaaf kun abdiidha jechuudha. Karaa gara biraa ijoolleen keenya ol adeemuuti keenya qubeen jenereeshiniin qubeedha baay'ee cimaadha. Kunis abdii guddaa kan namaa kennuudha bayeessa. Hundumaa caalaa Oromoon lafa barbaade ga'uu kan inni danda'u tokkummaa isaati. Tokkummaa isaa walitti fiduudhaaf immoo egaa karaa baay'eetu ture. Sila isinitti meeraa rakkinni Oromoodhaa. Oromoonumatu Oromoonuma irratti ka'ee akka Oromoon gara booddeetti deebi'u gochaa ture. Isa kana amma garaa baafatee wal beekuutu isa gubbaa jira. Ammaa qabee xiinxalee ilaalee eeyyuutu eessa jira. Mulaatuun mirga Oromoo irra dhaabbata taanaan hamma danda'ametti dura dhaabbachuu danda'uutu isa gubbaa jira. Oromoodhaa meen ilaallaa isa jedhu nutu hin ta'in amma yeroo dhumaarra geenyeerra. Kanaatiif qabsoo isaa kana iddootti dhiyeeffachuudhaaf kan inni danda'u ammaa qabee ciniinnatee gara booddeetti deebi'ee karuma barbaadameen taanaan qabsoo gochuutu isa gubbaa jira. Qabsoo kana keessatti hundumtuu qooda fudhachuun hin barbaachisaa jedheen ilaala. Namni baay'een warri barreerra jennu kunis hamma nutti toletti comfortable area ergi galleetii keessa deebinee waa'ee Oromoo kana haasa'uun gowwummaadhaa jedhanii kan haasa'an jiru. Namni baay'een yommuu waan taane yommuu wal argine yommuu jennu akka yaada isaanii keessatti arguu yeroo balleessuudha akkas gochuudha. Yaa jarana booddeettamneerraa tuffatamneerraa namaan gadi taaneerra. Har'a yoo teessanii ilaaltanii biyyattii sana keessatti impaayera sana keessatti kan hammi jiru irratti yaa'ee hacuucaa jiru Oromoodha malee waan gara biraan hin jiru. Lafi irratti gurguramee lafi irra taa'uu danda'amu kan bitanii gurguramuu danda'u Oromiyaadha malee hin jiru. Hundumti isaanii warri kibbatti jiranii amma ammaatti abdii guddaa kan ta'u isaanis waa'ee eenyummaa isaaniif karaa adda addaa carraaqaa jiru kun abdii guddaadha. Oromoo keenya dhaabbattuu inni yaadna. Garuu lammiin biyya sana keessa jiru kan Oromiyaa keessa hin jiru. Kanaatiif Oromoon karma adda addaatiin
diina adda addaa qaba. Yeroo Oromoon ka'u karaa adda addaadhaa kan isa keessaa bahe caalaayyuu immoo amma ta'urrayyuu immoo inni gara biraanis keessa jira jechuudha. Kanaaf hundumti keenya kana barree keessatti qabsoo kana akka haaraatti keessatti fudhannee hundumtuu waa'ee bilisummaa Oromoof, waa'ee qabeenya Oromoof, waa'ee aadaa Oromoof, waa'ee afaan isaatiif, waa'ee daangaa isaatii ka'ee falmachuu danda'utu isa gubbaadha. Daangaan caccabee jiru biyya sana keessaa Oromiyaadha. Karuma jiruun itti yaanii daangaa isaa caccabsanii fixaniiru, saba isaa kaasaniiru, saba Oromoo lafa isaarra jiraachuu dadhabeera. Finfinnee yoo teessanii ilaaltan akkuma jirutti itti duulanii lafa isaarraa gurgurataniiru. Ijoollee makeenyatu immoo dhaqee gurgurataa. Dhuma keessaa warra ba'antu gurguratee ittiin sooromaa. Namni isaan itti gurguran Oromootti gurguru miti. Nama gara biraatti gurguranii Oromoo irraa kaasanii Oromoon achi keessatti warra achi gubbaa jiranii inni kaan zabanyaa ta'e inni kaan ijoolleen xixinnoon garadii ta'anii garbummaaf ol kenne. Kanaatiif hamma danda'utti kanarratti dammannee kaanee wal bukkee dhaabbanne warra dala jirrus warri bakkee jirtanis hambaarra warri jiru hundumtuu yaada tokkoon ka'anii yoo akkuma isa kanaan dura 2010tti kaanee irratti kaanee Oromoon sirna kana sirna isa amma nutti adeemaa jiru kana isa duriitti kan deebisuudhaaf ka'ee jiru kana yoo ofirraa hin faccifnu ta'ee rakkina guddaatu uumama. Isa duriitti deebinaa jabana isa durii isa ta'etti deebinaa isa kanatu nutti dhufaa jedhee yaada. Kanaaf tokkummaadhaan wal bukkee dhaabbatee deemuun isa gubbaa jiraan jedha. Dhumarratti dhaamsa ni qabu. Keessumatti abbootiin amantaadhaa kiristaanota taatanii, musliima taatanii, waaqeffataa taatanii warra kanarratti bobbaatan. Biyya sanaaf kan du'aa ture warra amantii irratti bobba'edha. Yoo magarsaa badhaasaadhaa yoo fudhattanii sababa kanaaf yeroo sanallee ani maqaa Itoophiyaatiif jedheetiin illee xaaliyaanii jabana xaaliyaaniidhaa of kennee dura dhaabbatee hin bulinaafi jedhee saba isaatti himee saba Itoophiyaatti himee yemmuu sana hin du'e. Waa'ee Oromoodhaa luba guddinaa tumsaa yoo fudhattanii sababa kanaaf sababa hacuuccaa kanaaf dabarsee of kenne. Teenyee konforta hiriyaa kana keessa teenyee wangeen uumichaa lallabnee saba kana barsiifnee gara mootummaa Waaqayyoo bichaatti deebifna utuu hin ta'in hamma biyya lafaa gubbaa jiru kana keessatti mirga isaatiif Waaqayyo iyyuu kenneera akka inni falmatu Waaqayyo dura dhaabbatu mirga isaatiif akka inni falmatu isa dura buutanii saba hacuucamu kanaaf dhaabadhaan jedha. Saba kanaaf dubbadhaan jedha. Saba kanaaf afaan ta'an jedha. Saba hacuucame kan hannamaa barbaada miti. Hansaa dhabee biyya sana keessatti seerri bahe hundumtuu isarratti dalba ta'ee jireenyi isaa baballeessee hammi duba hacuucaa jala akka inni jiraatu kan godhe kana bira dhaabbadhaa. Waaqayyo isin gargaaraati bira dhaabbadhaa. Yoo Waaqayyoon sodaattanii yoo mootummaa Waaqayyoo labsitu taatanii saba kana bira dhaabbadhaan jedha. Kabajaanan isin gaafadhaa. Maqaa Waaqayyootiin maqaa uumaatiin isin gaafadhaa. Maqaa Rabbiin isin gaafadhaa. Saba kana bukkee dhaabbadhaa. Sabi nama iyyuuf hin qabu, nama dubbatuuf hin qabu. Yeroo ammaa kana keessatti saba dhumaa jirudha. Warri immoo himan raayitii gubbaa jirtan, kana gubbaa warri jirtan qooda qabdu. Biyya kana keessatti karaa adda addaatiin mootummaa adda addaatti warri dubbachuu dandeessan hamma karma jirtaniin nu iyyaayiin jedha. Keessatti warri dargaggoo ol guddattan biyyi kun biyya keessan. Gara seechitti biyya isin dhaaltanidha. Biyya gara biraan qabdan. Biyyi isin keessa jiraattan biyya ormaadhaas haa ta'u, biyyi sun keessas haa ta'u, gara seechitti biyyi isin dhaaltan biyya kan keessanii waanta ta'eef gara booddeetti tun deebiin falmachuuf itti qophaa'an jedha. Warri keessumatti raayyaa ittisa biyyaa taatanii Oromoon raayyaa ittisa biyyaa sana keessa jiraattanii Oromoo irratti harka kaaftanii Oromoo warra jeeftan maaloo saba kanaaf adaraa gaddaa fi keessaa baatanii buddeena isaa nyaattaniiti isin barsiiseeti iddoo kanaan kan inni isin gahe. Kanaaf hin ajjeesinaa. Harka irratti hin kaasinaa. Waan isin godhuun qabu isinuma bira jira lafa sana gubbaadhaa ka'ees yeessiyyuu naqu. Kanaatiif
adaraa waaqayyoon yoo hin sodaattu taatanii adaraa waaqa lafaa harka irratti hin kaasinaa. Waaqayyoon sodaadhaa saba kana dhiiga isaan dhangalaasinaan jedhaa. Warri jaarsola taate warri akkuma koo umuriin keessan achi deeme adaraa hamma dandeessanitti saba kanaa gorsuu karaa adda addaatiin bukkee dhaabbachuu hamma danda'ametti hamma humni keessan danda'e gargaaruu yaalaa hin jedha. Mootummaadhaan immoo kanan jedhu mootummaan hamma kana deemee mootummaa Haayile Sillaasee argineerraa kufaatii garmalee kufee mootummaa Dargii argineerraa qawwee baatee garmalee kufee mootummaa Wayyaanees argineerraa garmalee qawwee baatanii hin badanii nafuufa akkuma qilleensaadha ka'anii amma immoo inni haaraa ta'ee dhufe kun Wayyaanee haaraan kun immoo ammas immoo kana bakkeen ittan fufa karaa badhaadhummaatiin jedhee nama ka'e kun haaraa keessaatii lukkifatee nama ka'ee jiru kuni innis akka kanatti adeemee iddoo ga'uu waan hin dandeenyeef biyya sanaaf nagaa fiduu waan hin dandeenyeef hamma danda'ametti gadi taa'ee karaa nagaa ilaaf ilaameedhaan waliigalteedhaan itti dhiyaatee haasa'ee gara sechiitti yoo dhukkuba kana keessa hafneef du'a yoo hafneef warra hafan waliigallee du'a samma sechi dhufu kun baay'ee cimaadha. Isa kana keessaa baanee yoo gara sechiitti deemnee fi gara marchumatti waliigallee teenyee fardeesaa irratti waliigallee gara sechiitti biyya sanaaf wanta ta'u haasa'uu akka dandeenyu kana nawwaa gara dimookiraasiitti dhufuu akka inni danda'u kana jedheen dhaamsa dhaamaa jechuu barbaadeetanii fayyaa ta'e. Baay'ee ulfaadhaa egaan obbo Mulaatu dhaamsa dhugaatti hunda galeessa ta'e akka kanaan nu dhaamuu keessaniif uummata keenya qaqqabsiisuu keessaniif ammas yaanii maqaa miidiyaa KFO'tiin isin galateeffadhaa galata guddaa argadhaa maanguddoo keenya. Fayyaa ta'e. Egaan daawwattoota keenya akkuma amma waliinuu dhaga'aa turre maanguddoo keenya kana obbo Mulaatu gammachuu wajjiniin hamma kana dubbannee tarii gaaffii koo keessatti wanti xinnoo jajjabaate yoo jiraate gara fuulduraattis akkuma kanatti gadi jajjabeessinee marii hooggantoota keenya warra fedha qaban warra challenge ta'uu barbaadan yoo jiraatan miidiyaan koo yeroo hunda qophaa'aa ta'uu wajjin mari'achuu akkam barbaadullee ifa gochuun barbaada. Jaarmiyaa kamuu keessa yoo jiraatan kan warra amma biyya bulchuu keessa kan jiraatan warri adda bilisummaa Oromoo keessa jirtan warri Koongireesii Federaalawaa Oromoo keessa jirtan yookiin deeggartan warri paartii PABO kan Jeneraal Kamaal Galchuutiin hoogganamu keessa jirtan as dhuftanii miidiyaa kanarratti gaaffiif deebii akkasii goonee uummata keenyatti waan haqa jiru dhugaa jiru tokko akka ifa baafnuu fi akka nan baqanne abdii guutuun qabaa. Miidiyaan koo kun yeroo hundumaa kana isiniif jira. Fayyaa ta'aa ulfaadhaa kana nama onaatti isin wajjiniin gaaffii deebii taasise obbo Gammachuu Mulaatuuti anis beekan gulummaaranaati nagaatti fayyaa ta'aa muuziqaa kanaa wajjin tarii. Fayyaa ta'e Mulaatu Gammachuuti. Mulaatu Gammachuu haa ta'u ulfaadhaa.